Takkaa 19 gisee namni jiru hin dhageenye namni maal ja'a mititi. 19 hin jiru. Ani kan hin dhagee laal. 21 ee. 19 hin jirtu. No. Leeyliin ani jirti har'a salaatu. Katti shakkame laa 21 23. 19 hin jiru. 19 ani hin dhageenye bar sumarraa dhagee bar. Live yoo jiraatte barreessaa adii. Kunoo live irra hin jiraami. Ayyee yoo live irra jiraatte. Takkaa amma ustaazonni gisee jaanis 19 ni shakkamtii. Salaatan baanni bara. Salaanni ni jira malee leeylii ni jirti. Leeylii salaatu. Salaata layliitu hin taane Laylatul Qadriin 17 fi 19 fi 21 hin jirtu. Laal guyyaa meeqa guyyaa 4 moo guyyaa kana keessa shakkameemi. 19 kan. 19 hin jira bara. 19 laal 17 19 21 17. Eegaa 17 wayi 17 mormuuf deemtaa 17. 27 jai. Laa hawla walaa quwwata illaa 27 miti halkan 17 Laylatul Qadrii beekamaadha bar. Halkan 17 halkan 17 19. Deemaa laalaa wayi samiirraa gabbuuti ree. Salaatuma deemaadha. Numa salaanna malee maaliif beena gaafa haajaa ta'e kadhattee haajaan ta'e sii taate 17 harkadhee jetta malee deemaa laalaan jenne. Qoy ummatni an 19 tana 17s 19s hin dhageenye umma seen irraan dhagayan. Zeeddoo 21 33 kajoo kunuu kam inshaallah wa ta'ala 33 eessatti sooma nama Laylatul Qadrii sooman inni 33 hoy gudii bara. Allah kan hin beeku 21 23 25 27 29 tti hin beeka akka maakitti. Ilmiintu walirra gurguddoodha waan taateef 19s ni jirti jette. 35 halkan 21 halkan 23 halkan 25 halkan 27 halkan 29 guyyaa shaneen tana keessa jechuudha. Keessa kan shakkamu. Hin jiru Museen abbaa beete qabsiisi. Museen je'anii baha. Hin jiru 17 se'ee gaafataa jirti laal Museenaan. Laal no 21 23 27 29. Malee hin jirtu. Hin jirtu. Guyyaa kana keessa sanuu kan shakkamaadha ni beektaa? Guyyaa 4 kana keessaa jechuun 21 fi 23 fi 27 29 kan keessa guyyaa tokko taate ilaal. Guyyaa hunda yoo deemteetuma numa deemtee egaa guyyaa takka rabbi irra si buusuu danda'a. Sanuu rabbi nama jaalatu faaf razaqa malee nu razaqamuu baatullee dandeessa beekte. Ani gisee hunda numan deemaa numan salaata garuu hin harkanne mee barana yoon harkadhe. Barana inshaallahu taala. Museena. Adeemu. Arra deemee nuti rabbii kophatti nuu kennuu danda'a. Deemni sanaan. In salaan naree wayi niyyannee bara uffattee ol Ee niyyadhee rabbiin nuu kennuu danda'a maalitti beekama inshaallah rabbiin kafuuru rahiimi. Guyyaa waan kadhanne san 23tti osoo hin eeginuu ammattuu nuu kennuu danda'a rabbiin deemne ana. Aanchi ka'ee 21, 23, 25, 27. Naamanuu diddee googii gootee laalte. Wallaahi. Kunu duraddare. Seenaa ilmi xixiqqoo tana bara bikka guunnaa bara. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. 17 fi 19 hin jiru edaa. Hin jiru takkaasu dhagee hin beekan. Ani eessaan fide kan? Kuna wallaahi daraddare 21, 23, 25, 27 fi 29. Guys amma niyyannee miti deemee salaatuu qabna. Akka rabbiin nuu kennuuf habibti hin jirtu jennee hafuu hin qabnu beeytee. Yaa. Okay. Maakii long time. ወይኔ HB kun leenca naa kanne, wallaahi wabillaahi. Rabbi si haa kannu shaati, wallaahi. Guyyaa gima kayyaa. Thank you so much. Siin jenne galatoome, hedduu hedduu galatoome, hedduu galatoome. Dhugaa Rabbi. Namni nama hin galateeffanne dhugaa Rabbi illee hin galateeffatu. Shukran. Maalitti Museen? Amma gaabar mallattoolee isaanii keessa laallatteetuyyuu Rabbiin kadhachuu dandeessaa. Akkam mallattoo jedhe? Eegaa ilaal, guyyaa tokkoffaadha. Halkan tasgabba'aa ta'a. Turee barii. Amman si arke wallaahi gaa saniif bar. Bakka hin hafnu, hundaafuu haa deemnu kamoo family gattee deemuu yaadan qabdu. Family kan kee gattee deemuu yaadan qabdu. Haa salaatan nu wajjin deemne achi namuu fuuldura kaate salaata. Laa, hin hafu, hin hafu. Hin hafiin ግን hin cufiin kan qabadhu deemu ittiin salaati. Ummata live qabadhee masgida seen. Ee. Inshallah samuuda masgida irratti, live irratti masgida salaata. Achitti sujuuduu qabda, nu agarsiisuu qabdaan. Nyaata isaan duratti hin nyaadhu እንኳን hidhe salaata. La, achitti nyaachuu qabda, achitti salaachuu qabda, achitti gizeetti sujuudaaf rukuu illee buuta, achitti si arguu qabna. Live irratti moo? Ee. Hariiroon Rabbiiti yaa hojii qabu, uummanni maal godha inshallah. Ay, maal godhan maal? TikTokii boo'in suduuja Rabbii fi suduuja inshallah. Akkaniif jala kaa'ee suduuja maan kooflaan na qabaa'u. Yeroo feete garagaltee comment. Eenyu namni na laalu jira yoon beeku koofla ittiin qaba wallaahi. Akkas miti. Akkam seetere, achi comment dubbifataatu maal salaata, rakkoo hin qabu. Museenaan amma fidde wallaahi. San maskiinni akkami sagaleen baasnee dhumatte. Yoom? Amma. Way, maal asii kan nuti salaan? Kaasii kunu sagaleen baasne, kaasiin eegalu jechuun ammami. Kan asiin hin jalqabne. Booruu eegalan. Borii miti laa, 22 silaa. Haa, nama 500 akkamitti dhiistee deemta? Ka garaas nyaachuu qabanii laazim isaan wajjin salaatuu qabdaan. Achi dhaqee cameraman sii ta'a, akkam jettu? Walumaanuu abdaa. Kai du'aa illee taatu rakaa sadiis ta'u dhumarra afuris ta'u qaqqabannee salaatuu waan tokko. Hanga masgiidaa waliin deemnaayyee. Garuu daataan qabu ni baatan, akkam godha? Share isinii hojii godhuu hin danda'u. Way, 15 jalqabanii bar warri biyya, warri masgiida nu amma salaataa rukuun gaafa 15 irraa jalqabanii salaataa jiran taajuudaa. Quraana fixanii keessa deebii fixuuf natti fakkaata. Aslan masgiidni keenya kun bar professional bar. Akka warra Itoophiyaa san nama salaachisan. Waan feete ilaalta isin jedheen maal itti ilaali. Maal naa kan itti Museena? Maal isaa kan nu feete? Maal feete isaa? Warra Ramadaan nama push godhu? Mee push godhin qabdaa? Way, mee ilaala. እናትሽ leenca haaraa sana sii kennu. Intal hin maraatinii silaalaa jirra. Eenyu? Maraatuun akkanaa miti, uffata ofirraa baasanii akkana akkana jedhudha malee maraatuun akkanaan taa'u kanaa miti, guys. Namni yoo callisee taa'es namni akka maraatu barbaadan. Yoo maraatan immoo ni iyyitan, akkam isinii ta'a namni inshaallah. Leencuma haaraa dhufe qofa bareeda malee yaree. Intal ati jaartii namaatii miti. Intal jechuun kun maali silaa? Wallahi islaa na bira jiraate ilkee hankee dheetin jechuu karaa cabxeen haa baatu, wallahi boksii takkasumandha. Intal jechuun Harargeetti nu Laa, arrabaa miti bar, akkuma qoosaatti yookaan intali maa intala jechuun haali. Intalaa jedhan warri kan keenya Jimmaa afaan. Intalaa. Ee, intalaa qottu mi'as. Amma osoo amma uummata Harargee bira teessee intalaa jette moo? Ee. Ayyaa. Wallahi nu bira. Habibti, hojjaa danfisu jiraattis buna danfisu sii dhiistee deemti yookiin achumatti likkii si himan. Intalaa jechuun tuffiidha. Nu biratti intalaanuma haa badaboo. Intalaa qottu nama maqaan beekne faan. Laa, intalaa miti laa. Oskaadha nu fakkaata. Yookiin bareedduu yookiin waan san akkanumatti ufteetuma Akkas jechuudha. Obboleettii ምናምን malee intal jechuun. Tuffiidha ni beekta, bakka na tuffattee jirti ja'a, namni kun rakkoo narraa qaba fa'aa ja'ama. Wallaa nu biratti normaliidha, ijoollee xixiqqoo kana faana. Ibsaa namni takka takka intaloo naan ja'a. Ibsaa maal intaloo? Ibsaa intaloo naan hin jedhin, rakkoon qabu bar naan ja'a. Caluma jeete inshaallah waan jaarsi ka jaarsaa kanan jibbanii beeyte. Akkasumatti bara. Namni biraa naan jee ibiddi asiin na qabate. Gudii bar. Maarree suuta jennee gurra buusnaa. Si taate fudhadhu, godhime qiccu godhi. Si tuffatee bakka. Wallaahi tuffii miti, wayi tuffii miti, wallaahi. Wallaahi tuffii miti. Namni loqodanaan akka itti barate qaba. Namni hundi bara. Intalaa jedhama, intaloon jedhamu nu biratti intalaa. Gin kaasa. Si biratti amma intalaa intaloo. Intaloon hin jirtu, intalaa kottume. Intala isaan. Intala tiyya bareedduu tiyya fa'aa yoo itti bare laal, ammas intaloo jaanii suuta nama laaffisuu fi bar intal kaja'u jira laal amma. Kun tokkoon. Hai, ilmoo qabdaa? Akkam? Hin doskitee? Maaltu duba keetiin deemaa rasa? Hai, maal salphanne bay abboo bay, akkam jettisa warri jimmaa, akkam jettisa, akkam isa miskiina bay. Intala. Bay intalaa bay bay abboo nama obalchiisa kun amma. Bay bochi. Bay boon qabu. Yaa miskiina. Aboo adeemnu kaasa'an nutti darbe wallahi. Yalla yalla, wallahi salaatan nu caala amma bar ummatni kunis. Jijjiiree jedhaan kaa maamii koo jedhee. Maakii maashallah, uffanni kun sirraa bareeda. Wallah lafattuu sirraa bareeda, dhugaa dubbachuun dudduuba kan kee amma yeroon deemuun wayi sirraa bareeda, kun uffannaan kan qab godhee sirraa bareeda, warra bakka fustaana 5000n bittu irra kana sirraa tola. Wallahi jee. Rabbi. Yaa boo, rabbiin na jaalataa jiraate. Bakka. Kanaatti kanaman uffadha amma kana booda bakka. Jabaadhu. Jaarsaa silaa sargiif salgan yoo wacumatti irraa hafte. Sargii. Eegaa sarguma. Amsiin kai kara masgidaa deemu. Masgidaan nu caala, uummata waranyaa kan waree fedhan ta'anii. Yalla. Amma Mormatti inshaallah si kaafatee hadhufuu fedhanii bani. Jaarsa kiyyamu. Jaarsa qabeetuma bikka hunda deemnu bargaayis mana umu seenaa jirra. Amma mana umu seenaa jirra. Masgida deemu deemnaa. Isin garii? Insha Allah neetworkiin ni baabar gidan achi ga'e.